hoteela B kaapitaalii wajjin wal qabatee jiru. Akka magaalaa Dirreedawaatti hoteelota hedduutu jira. Fakkeenyaaf kan ingatti gartee muummichi ministeeraa keessatti arrabsame sanilleen hoteeluma beeka shara hotel sanilleen osoo waa'ee hoteela akkasii san hundaa'uun dubbatin waa'ee hoteela B kaapitaal kaasee hoteelli B kaapitaal ajantii Khadirooti. እስቲ ስንቶቻችሁ ነው የምታውቁት ስለ ቢ ካፒታል ሆቴል? በድሪ ይባላል። በድሪ ማለት የከድር ጆሃርን ቤተሰቦች በሙሉ ካናዳ ያስገባለት ነው። ዶላሩን በሙሉ እሱ ነው የሚያሸሽለት። ካናዳ ምዲቪን ዮ ጀነተ ጌሶ ማርቆ ጀነታ ወርቴ ስላጌ ሱራ ፈየማ ከባቴ ነመኸኝ ጀነተ ኑጉሬ ማሊ ወንቲ ነመጉ amma video guyyaa kaleessaa gadhiifamte waa'ee maal irratti hoteela B kaapitaalii wajjin wal qabatee jiru. Akka magaalaa Dirreedawaatti hoteelota hedduutu jira. Fakkeenyaaf kan ingatti gartee muummichi ministeeraa keessatti arrabsame sanilleen hoteeluma beeka shara hotel sanilleen osoo waa'ee hoteela akkasii san hundaa'uun dubbatin waa'ee hoteela B kaapitaal kaasee hoteelli B kaapitaal ajantii Khadirooti. Kanaan dura sagantaawwan mootummaa hundinuu raasuteelii gaggeeffamaa ture. Khadiroon ammoo raasuteelii irraa fudhateeti B kaapitaal jijjiirratee hoggansi tokko hoteela duraanirraa bakka biraa jijjiirrachuu mirga guutuu qaba. Kana eenyutu si dhorka? Hoteelli raasuteelis bilaashitti mootummaadhaaf gartee tajaajila hin kennu. Sanis kana dhuunfaati. B kaapitaal illeen akkasuma. Ammoo jaarsi akkaataa inni itti hoteela san dhahuudhaaf itti oofaa jiru waa'ee walitti dhufeenya abbaa hoteela B kaapitaal Badrii Doolaalee fi kabajamoo kaantiibaa jidduu jiru irratti jechuun ololli inni oofaa jiru olola isaa kana gaa namoonni hedduun dhageeffatanii jirtan jeetii yaada mee waliin dhageeffannu afaan Amaaraatiin dubbate gara afaan Oromootti hineemee waa'ee inni jee kana waliin haalaallu. ጉድ ነው ዘንድሮ ጉድ እስቲ ስንቶቻችሁ ነው የምታውቁት ስለ ቢ ካፒታል ሆቴል? በድሪ ይባላል። በድሪ ማለት የከድር ጆሃርን ቤተሰቦች በሙሉ ካናዳ ያስገባለት ነው። ዶላሩን በሙሉ እሱ ነው የሚያሸሽለት። ኦኬ እኔ አንድ ነገር ጠይቃችሁ ድሮ እኮ ስብሰባ ቢደረገው ራስ ሆቴል ውስጥ ነበር በሙሉ የመንግስት ሰራተኛ የሚሰበሰበው በሙሉ እና ሽፍት አድርጎ ቢ ካፒታል ሆቴል ውስጥ ነው የሚሰበሰቡት። ለምን ይመስላችኋል? ይሄ ሰውዬ ከበድሪ ጋራ ተጣምረው ገንዘብም ያሸሻል ልጆቹን ሁሉ ካናዳ ያስገባለት ይሄ በድሪ የሚባል ሰውዬ የቢ ካፒታል ባለቤት ማለት ነው። ራስ ሆቴልን ቂጣ አረጉት ማለት ነው። ድሮ እኮ የሚሰበሰበው ኦፊስ ሰራተኛ በሙሉ በስነ ስርዓት ራስ ሆቴልን ነው እኛ የምናውቀው ከድሮ ጀምሮ እና የሚደረገው ሻጥር ይግባችሁ ገንዘቡን በሙሉ የሚያሸሽለት ይሄ በድሪ የሚባል ሰውዬ ነው እና በእንትኑ ደግሞ ትልቅ መሬት ሁሉ ሰጥቶታል። የድሬዳዋ ህዝብ ነቃበል በላይ ላይ ብዙ ፊልም እየተሰራ ነው። ብዙ ፊልም እኔ ከድር ጆሃር የምትለው ሰውዬ መተት ቤት ሁሉ እንደሚሄድ ይመስለኛል። ታውቃለህ አንድ ሼክ አለ አሉ እዛ ተራራ ላይ ገንደጋራ የሚኖር ሱዳኒ ምናምን መተትም እንትን የሚልለት ሰውዬ አለ አሉ እና እናንተ ላይ መተት እየተሰራ ነው። የድሬዳዋ ህዝብ ነቃበሉ ሙት። ይሄ ሰውዬ ብዙ ነገር እየሰራ ብዙ ዳሜጅ እያደረገ ነው። መውጫው ጊዜ 3 ወር ስለቀረችው ጠራርጎ መውጣት ነው። ገለቶማ አኩማን ጀልቀበረቴስ ኒ ኻሴ ቱሬ ሐሳው አማንተን እኔ ሐሳው ጅሩ ከነራ ዋላማቱ ነው ማፍገለ ተንዱራ አካታ እኔ ተኸዲሮ ደሁዳፍ ኦሎላ ራት ቅንዴስ ኸለመ ፋሞ አቦቲ ቀበኛ ኦሮሞ ተከታ ከገርቴ ተናማንተን መጋላሰን ኬሳ ቢቅላ ጅርቱ መታሙሩዳፍ akkaataa inni itti waan kana dhiyeessee jechuudha. Gama biraatti namoonni onnummaan kunuu akka waan gartee warri raasuutti ilasan isa ergatanii duraan akkana turreeti ammaa tana hasaarree jirraa jedhanii isaan ergatanii fakkaatu isaa keessatti mootummaan gaafa duraanii raasuutti ilatti walgahii hunda gaggeeffata jeeti haasawaa jira jechuudha. Xiyyeeffannoon isaa akkuma walii galaattu hoggansa Oromootii fi abbootii qabeenyaa Oromoo magaalaa san keessa jiran mataa keessa dhawee kaanis waliin dha'ee magaalaa keessaa facaasu. Boodarratti maal jee Khadiroon sheeka qabaa jee sheeka Suudaaniidha kan gandagaaraa jiraatu. Kan hawaasa magaalaa sanitti fala godhee hawaasa jaamsee jiru namichi kun waan hedduu falaaf fala isin godhaa jira haadha magaalaa jiru. Akkuma beekamu waggoota dheeraadhaaf magaalaa Dirreedawaa san keessa abbootiin qabeenyaa yookaan ammoo abbootiin qabeenyaa Oromoodhaa magaalaa san keessa hoteelaas ta'ee piroojeektiiwwan gurguddaa qabaachaa akka hin turre namoota ni beektan. Ammaan tana ammoo namoonni tokko warreen akka Badrii Doolaal B kaapitaal dabalatee Yaaltaa Yuuneetii namoota hedduudhaatu wartee ammaan tana fooqiidhaas ta'ee piroojeektiiwwan adda addaa magaalaa san keessatti hojjechuu eegalee jira. Ammoo wantoonni kun isaan dhukkuba mataa itti haasaa jira jechuudha. Hoteelli B kaapitaal san hangam takka akka inni magaalaa san keessatti tajaajila nama keenyaaf kenne namni hundinuu waan akka shakkii akka hin qabne ni amanaa jechuudha. Duba ammaan tana hoteela sanii fi waa'ee abbaa hoteela saniitti Khadiroodhaaf ijoollee Kanaadaa mitiifin yoo jannata keessoo maal qaba. Jannataa wartee silaa geessuudhaaf fayyama qabaatee nama keenya jannata nu guure maali wanti nama gubu namni kanaaf hubatu diina gartee hawaasa Direedaatii fi diina Oromooti jechuudha.
waa'ee kadiiroodhaaf dubbachaa jiru beekaa ammaan akkaataa inni gartee hoteela tokko isan dhahuudhaaf kadiiroodhaaf wajjin walitti qindeessee haasawaa isaa kana olola kana itti dubbateen isin himaa jira jechuudha. Hoggansi rakkoo qabaa qabaachuu danda'a. Garuu immoo abbaan qabeenyaa hawaasa isaatii fi magaalaa isaa misoomsa. Abbaan qabeenyaa tuqamu jechuun hawaasni magaalaa san keessa jiraatu guutuun tuqamu jechuudha. Hoteela tokkicha san namoota hedduutu gartee waggaa 3-4 dabran kana keessa sagantaawwan adda addaa eebaas tahee aruusaas tahee koonsartiidhaas tahee wantoonni adda addaa itti gaggeeffamanii namni keenya akka kanaan dura gartee magaalaa san keessatti salphachaa dura raamataa ol qabatee bilisummaadhaan gammachuudhaan waan barbaadu hoteela san keessatti gaggeeffachaa jiraachuu. Wanti kuni namoota hedduudhaaf dhukkubbii mataa akka taatee jirtu duraanis numa beeyna ture. Amma immoo jaarsi gabbeetiiti waan kana kallattiidhaan dubbate. Bii kaapitaan san qofaa miti gartee magaalota Oromiyaa, Adaamaa, Finfinneedhaa, Shaashamannee, Asallaas, Harariis magaalota hundaa keessatti gartee dameesaa amma bii kaapitaalirra jiraa miti hanga eetu zaddiitti dameewwan isaa babal'ifachuu danda'a jechuudha. Eenyu isa dhokka? Dirreen daawwachuu Oromiyaa, Finfinneen Oromiyaa, Adaamaan, Shaashamanneen saree hundinuu Oromiyaadha bakka. Kanaaf namni tokko namni dhukkubsatu yoo kan jiraatu taate kuni diina hawaasa dirraatii fi diina abbootii qabeenyaa Oromootiin hundinuu akkas jala sararee beekuu danda'u jiraatu jiraata jechuudha.